Namni diinirraa dheesse galee dugdaa, fuulduree isaa jira rakkoon guddaa. Yoo boonee tarkaanfate diinii biraa, boru gabbiidhaan quba nyaachuuf jira. Maaliif wallaalaan teessa haguugamtee? Dhumuudhaaf jirti addunyaan diigamtee. Abadii miti nageenyaa fi fayyaan, osoo hin dhihin tattaafachuu wayyaa. Namni diinirraa dheesse galee dugdaa, fuulduree isaa jira rakkoon guddaan. Yoo boonee tarkaanfate diinii biraa, boru gabbiidhaan quba nyaachuuf jira. Qur'aana Rabbii yaa madda beekumsaa, jireenya tolcheessitu namaaf ibsa. Hawataa qalbii, burqaa qaroominaa, hoogganaa haqqi, dustuura muuminaa. Lubbuu haguugeef galanni maasiyaa, hamtuurraa miicee kan kennu caafiyaa. Wal'aanaa qalbii, daawaa onnee cimaa, Qur'aanni Rabbii haara galfii namaa. Kan gatii jabaa jecha hundaa taruu, galaana ilmii kan ummataa firu, isaan faayamee dachiin tolee ifee, shakkii hin qabu Rabbiin biraa dhufee. Barsiisaa jiruu, bareechisaa namaa, qulqulluu haqqii, kalaama faayamaa, ifaa nuurrisaa hanga'e aalamaaf, kan isaan bulee boru badhaafamaa. Faaya kuufamaa hawaasaaf laatanii, dhaloota dhufuuf galma ijaartanii, labsii beekumsaa, lallaba Khaaliqaa, barnoota diiniin ol baaftanii haqaa. Galaana ilmii nuuf maddisiiftanii, tarree beekumsaa dhala qabsiiftanii, waan xaaraa turtan kalee barsiiftanii, har'ammoo bu'aa nutti garsiiftanii. Barsaabit jihaad yaa qaroo beekumsaa, daandii dukkanaa ilmiidhatu ibsa, diinii raabsitee waliin gahuuf namaa ifaajaa turte, galanni kee cimaa. Daandii guddinaa dhaloota dhaalchifte, gumaacha guddaa hawaasaaf taasifte, saffistee karaa jijjiiramaa gubbaa, obsaan imaltee qaxxaamurtee tabbaa. Tolee haa ifuuf dhalli qaroomate, diin baree beekumsa soorate, borhaa milkaayuuf ifaa qabsiifate, situu barate biyya barsiifate. Xiqqaa fi guddaa, magaalaaf baadiyyaa, barsiisaa jirtaa hunda ilmaan biyyaa, hawwiif yaada kee Rabbaa guutu niyyaa, si haa milkeessu yaa ustaadaa kiyyaa. Xiqqaa fi guddaan hundi ilmaan namaa, yeroo saammadhu umriin kan kennuma, hiriyaa ta'ii kottu Quraanatti, ragaa siif baha afoo Rahmaanitti. Ufiilee barii dhala barsiifadhu, ifaa beekumsaa kana qabsiifadhu, alaaf mana kee diiniin ijaarradhu, boruu kan keetiif waa lafa kaayyadhu. Maaliif wallaalaan teetta haguugamte? Dhumuudhaaf jirti addunyaan diigamte. Abadii miti nageenyaa fi fayyaan, osoo hin dhihin tattaafachuu wayyaa. Namni diinirraa dheesse galee dugdaa, fuulduree isaa jira rakkoon guddaa. Yoo boonee tarkaanfate diinii biraa, boru gabbiidhaan quba nyaachuuf jira. Maaliif wallaalaan teessa haguugamtee? Dhumuudhaaf jirti addunyaan diigamtee. Abadii miti nageenyaa fi fayyaan, osoo hin dhihin tattaafachuu wayyaa. Namni diinirraa dheesse galee dugdaa, fuulduree isaa jira rakkoon guddaan. Yoo boonee tarkaanfate diinii biraa, boru gabbiidhaan quba nyaachuuf jira. Qur'aana Rabbii yaa. Madda beekumsaa jireenya tolcheessitu namaaf ibsa, hawataa qalbii, burqaa qaroominaa, hoogganaa haqqi, dustuura muuminaa. Lubbuu haguugeef galanni maasiyaa, hamtuurraa miicee kan kennu caafiyaa. Wal'aanaa qalbii, daawaa onnee cimaa, Qur'aanni Rabbii haara galfii namaa. Kan gatii jabaa jecha hundaa taruu, galaana ilmii kan ummataa firu, isaan faayamee dachiin tolee ifee, shakkii hin qabu Rabbiin biraa dhufee. Barsiisaa jiru, bareechisaa namaa, qulqulluu haqqii, kalaama faayamaa, ifaa nuurri isaa hanga'e aalamaaf, kan isaan bulee boru badhaafamaa. Faaya kuufamaa hawaasaaf laattanii, dhaloota dhufuuf galma ijaartanii, labsii beekumsaa, lallaba Khaaliqaa, barnoota diiniin ol baaftanii haqaa. Galaana ilmii nuuf maddisiiftanii, tarree beekumsaa dhala qabsiiftanii, waan xaaraa turtan kalee barsiiftanii, har'ammoo bu'aa nutti garsiiftanii. Barsaabit jihaad, yaa qaroo beekumsaa, daandii dukkanaa ilmiidhatu ibsa, diinii raabsitee waliin gahuuf namaa ifaajaa turte, galanni kee cimaa. Daandii guddinaa dhaloota dhaalchifte, gumaacha guddaa hawaasaaf taasifte, saffistee karaa jijjiiramaa gubbaa, obsaan imaltee qaxxaamurtee tabbaa. Tolee haa ifuuf dhalli qaroomate, dirrabii baree beekumsa soorate, borhaa milkaayuuf ifaa qabsiifate, situu barate biyya barsiifate. Xiqqaa fi guddaa, magaalaaf baadiyyaa, barsiisaa jirtaa hunda ilmaan biyyaa, hawwiif yaada kee Rabbaa guutu niyyaa, si haa milkeessu yaa ustaadaa kiyyaa. Xiqqaa fi guddaan hundi ilmaan namaa, yeroo saammadhu umriin kan keennumaa, hiriyaa ta'ii kottu Quraanatti, ragaa siif baha afoo Rahmaanitti. Ufiilee barii dhala barsiifadhu, ifaa beekumsaa kana qabsiifadhu, alaaf mana kee diiniin ijaarradhu, boruu kan keetiif waa lafa kaayyadhu. Maaliif wallaalaan teetta haguugamte? Dhumuudhaaf jirti addunyaan diigamte. Abadii miti nageenyaa fi fayyaan, osoo hin dhihin tattaafachuu wayyaa. Namni diinirraa dheesse galee dugdaa, fuulduree isaa jira rakkoon guddaa. Yoo boonee tarkaanfate diinii biraa, boru gabbiidhaan quba nyaachuuf jira. Maaliif wallaalaan teessa haguugamte? Dhumuudhaaf jirti addunyaan diigamte. Abadii miti nageenyaa fi fayyaan, osoo hin dhihin tattaafachuu wayyaa. Namni diinirraa dheesse galee dugdaa, fuulduree isaa jira rakkoon guddaan. Yoo boonee tarkaanfate diinii biraa, boru gaabbiidhaan quba nyaachuuf jira.